Xiqqeessi miti akka hundaaf mul'atutti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى يا رب فده كتاب المنظومة السخاوية كجدت كتاب نظميتي hanga nazmii 60 wahiiti xiqqaadha. Kanaaf رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم عليم الحكيم. Egaa kitaabni nu barachuu deemnu المنظومة السخاوية ka jettu kana akka garee keenyatti yeroo jalqabaatiif akkasuma kitaaba kana baay'inaan namni hedduu baay'inaan namni qaraa'isu hin jiru. على كل حال kitaabni wanni kana filannee fi yeroo talqiina qaraanu, yeroo qura'aana qaraanu keessatti qubeelee jechuu irratti akkaataa qubeetti fayyadamu kana hunda isaa'uu nu barbaachisa. Kitaabni zaahiraan kuni sifa akkasiiti, kun sifa akkasiiti, kun sifa akkasiiti jedhee siin hima. Laakiin qubee kana sii himsa. Hamzaa akkanatti qare, baa akkanatti qare, gayniin akkanatti qare, akkanatti qare, akkanatti qare, akkanatti qare jedhee akka waan leenjii qubee si leenjisaaruutti haala akkasanatti afaan sii kaha. Kitaaba akkaan barbaachisaa. Barataafis ta'ee barsiisaadhaafis ta'ee kitaaba akkaan barbaachisaadha. Jalqaba irratti kitaaba tajwiidaati. Waa'ee tajwiidaatiin wal qabata. Kitaabni tajwiidaa akkuma beekamu barnoonni ilmii tajwiidaa gaafa duraa yeroo jalqabu tajwiidni kun karaa lamaan kan jiru tajwiid al-amalii fi tajwiida kitaabaa lameentu jira. Tajwiidni kun jalqaba irratti yeroo jalqabaatiif waa'ee ilmuma tajwiidaa kana eessarraa akka jalqabe gaafa duraatiif barreeffamee hin jiru. Laakiin gabaabsinee yoo dubbanne Khaliil ibn Ahmad al-Faraahidi rahimahullah jazaahu Allahu bil khayr kitaaba tajwiidaa kana kan itti yaadda'e makaarija huruufaatti waa hundattuu kan yaadda'e isa jedhan. Laakiin gaafa isaa kitaaba tajwiidaatiin tajwiidinii fi ilmii nahwii keessatti jira malee kitaabni kun kophaatti hin jiru. Ilmiidhuma nahwiitiin wal keessa jira waa'een tajwiidaa kun. Isarraa deebi'ee hamma Imaam Siibawayh kan jedhanu ilmii nahwii keessatti nama akkaan jabaadha. Fakkeenyaaf makaarijni kufee Khaliil ibn Ahmad biratti gaafa jiru jedhan amma makhraja 10 hin caaltu jedhan amma dhufee Siibawayhi ga'utti. Siibawayhin kun akkasuma kitaaba maqaan isaa Al-Kitaab jedhu wayii barreessee san keessatti waa'ee nahwiitti wal qabsiisee achirratti makhraja qubees barsiisaa ture keessatti barreesseera. Makhraja kana makhraja 16 madhabni Siibawayhi akkuma duraan beektan san. Isa booda ammoo ulamaa'iin hedduun ilmii nahwiitiif tajwiidaa addaa baasan qarnii jahaffaa yookaan hijiraa nabiyyi irraa jaarraa jahaffaa bara 600 keessa ilmii tajwiidiyaatiif ilmii nahwii gargar bahe. Sanirraa Imaamu Sakhaawiin warra maqaan isaa akkuma jiru ol تأليف الإمام علي بن عبد السمد السخاوي المصري المتوفي سنة 436 هجرية علم الدين جدام علم الدين أبو الحسن علي بن محمد بن عبد السمد السخاوي جدام جندسات سخاوين. إمام السخاوي كجدام كوني عالم في القراءة. Waahee qaraatii keessatti caalima guddaadha. Qurraa'ota. Tilmiiz Imaamu Shaaxabii, darasaa Imaamu Shaaxabiiti jedhan. Darasaa Imaamu Shaaxabiiti. Imaamu Shaaxabiin qurraa'a sab'aa ashraa keessatti nama akkaan jabaadha. Qurraa'a ashraa namni yeroo dura qara'u matnu Shaaxabii jedhee achirraa jalqaba. Kan inni dhalate Misraan keessatti bara 558tti dhalatee hijiraarraa 643 keessatti du'ee biyya addunyaarraa deeme rahimahullahu ta'ala. Ashi ol nu buuti. Sami'a min kibaara shuyuukh, gurguddaa sheekotiirraa dhagahee. بالإسكندرية والقاهرة، قاهران كن كايرو إسامة جدا. وأخذ عن الإمام واللخمي والغزنوي وغيرهم، وكان إماما مقرئا، إماما تأي قراسيسا، محقق نما هبتا، عارفا بالأصول، عارفا في النحو، نحوي كيست اللي وفني أصولا كيست اللي أكام بيكاتي. أقرأ الناس بدمشق زمنا قرآن، biyya Dimishqaa Sooriyaa kanatti hedduu zabana dheeraadha qaraa isaa ture. Walahu mu'allafaatun cidda, kitaabota hedduudha kaa'e. Tuwaffiya bidimishqa sanata hijiraarraa 346 wadufina bisafhi qaasawayh ka jedhu 600 500. Aywa, amma gara nazmiitti deemina kallattumaan. Amma gaa jalqabuma irratti nazmiidha walaloon isaa kitaabachi maal jedha? Yaa man yaruumu tilaawata alqur'aani wa yaruudu sha'wa a'immati al-itqaani, laa taxsabi التجويد مدا مفرطا أو مد ما لا مد فيه لواني، أو أن تشدد بعد همد همزة، أو أن تلوك الحرف كالسكران، أو أن تفوه بهمزة متهوعا فيفر سامعها من الغثيان. للحرف ميزان فلا تك طاغيا فيه ولا تك مخسر الميزان، فإذا همزت فجئ به متلطفا من غير ما بهر وغير تواني. jedha. Yaa man yaruumu tilaawata alqur'aan jedha. In lallabe, akka waan amma nutti lallabuu jiruutti nutti lallabe. Maal jechuudhaan? Yaa man yaruumu tilaawata alqur'aan, yaa nama qur'aana qara'uu hamilu yookaahuu niyyatu isa jedhan. Yaa man yaruumu tilaawata alqur'aan, yaa nama qur'aana qara'uu hamilu, yaa nama qur'aana qara'uu fedhu isa jedhu. Hin lallabe, nutti lallabaa. Yaa nama qur'aana qara'uu barbaaddu, qur'aana akka Rabbiin jedhetti sanatti namni qur'aana qara'uu barbaadu jedhee lallabu jira. Maaliif? Nama isa duraa san, imaamman isa duraa sanatti akka hidhatuuf lallabbiitti godhu jira. Yaa nama qur'aana qara'uu barbaaddu, fedhu, niyyatu. Wayaruudu sha'wa a'immatil itqaanii jedha. Wayaruudu, ammas kan fedhu jechuudha. Wayaruudu, ammas kan fedhu, gahuu yookaa dhufuu kan fedhu yookaa gahuu kan fedhu, sha'waa a'immatil itqaan. Sha'wa jechuun bootaa ol fuudhamtuu taate, sadarkaa gararree. A'immatil itqaan, imaamman warra akkaan qur'aana hubatee. Mutqin jechuun hubataa jechuu. Qara'aanii fi hubataan garagara. Eenyunuu qur'aanan qara'a, laakiin qur'aana namni hubatee sifasaa, makhrajasaa, maddii, waqfii, ibtidaa'a, akaama nuuni saakinaa wahakadha, waahee cilmii tajwiidaa hubatuuniif qara'uun namni mutqina ta'e. Waqaliilun min cibaadiya shakuur jedha Rabbi. Namni hubataa ta'e, qixa sirriitti haqqii qur'aana isaa eeggatee namni qara'aa ta'e. Waa xiqqishoodha. Waa xiqqishoo. Yaa man yaruumu tilaawata alqur'aan wa yaruudu sha'wa a'immati al-itqaan. Itti lallabee ka'ee namni sadarkaa ulamoota gurguddaa, qurraa'ota gurguddaa akka jara sanaatti qur'aana qara'uu kan fedhu ta'e dhagahi waan sii himaa jechuuf deema. Gurra kee as qabii. Laa tahsabi tajwiida maddan mufrixaa jedha. Tajwiida kana hin se'in. Laa tahsabi tajwiid, tajwiida hin se'in maddan mufrixaa. Maddii daangaa darbamaa ta'e hin se'in. Tajwiidni daangaa darbamaa, maddii daangaa darbamaa ta'e akka hin seene. Akkana jechuun maal? Tajwiidni akkasuma qaraatii tolfatanii qara'uuni maddii keessatti daangaa darbuudhaanii miti. Daangaa isaaf godhame. Maddii asliyyi isa ta'u, maddul far'iyyi isa ta'u. Maddul asliyyiinis daangaa isaaf godhame qaba. Far'iyyiinis daangaa isaa godhame qaba. Maddiin kun gosa hedduudha. Far'iyyiidhatti yoo achi seenne maddii waajiba jira, laazima jira, caarida jira. Kan sababaan isaa hamzaa, kan sababaan isaa sukuunaatu jira. Kanaafu maddiidhuma dhedheeressuu hin se'in qaraatii tolchanii qara'uun. Aw madda takkaahuu dheeressuu hin se'in. Aw madda jechuun ay anta mudda jechu. Ati dheeressuu hin se'in. Maa laa madda fiihi waan maddiin isa keessa hin jirre, jecha maddiin isa keessa hin jirre. Azaana kee irraa baafadhu aksii tuqiiti. Baarakallahu fiik. Takkaahu anta mudda, aw madda jechuun ay anta mudda, ati dheeressuu hin se'in, maa laa madda fiih waan maddiin keessa hin jirre wahii hammas dheeressuu hin se'in qaraatii qur'aanaa liwaanii laaffattee laaffistee qara'uudhaan yookaa harkistee booda aansitee of dadhabsiistee qara'uudhaanii akkasi hin se'inii jechuu. Mathalan madda mufrixaa jechuun yaa ayyuhal aamanuu qaraatiin tolchaatti isa lafaan fuudhaatti inni bobaa bu'aa jedhe Oromoon. Qaraatiin tolchaatti maddii keessan dabarsin. Kun jira. Yaa ayyu. Fakkeenyaaf qaraatii jara misraa tokko tokko yoo fudhatte qaraatii taanee marcuma irra taa'ee qaraa jarri kaan taa'anii harka dhaaniif. Yaa ayyuhal hin tahu, kunis hin ta'u. Aw madda takkaahuu dheeressuu maa laa madda fiihi waan maddiin isa keessa hin jirre liwaani of da'iibsite maal fakkeenyaaf booda aansite waan maddiin keessa hin jirre fakkeenyaaf yeroo qara'u الحمد لله رب العالمين fakkeenya أعوذ بالله من أعوذ kunis maal suutan qara'a jedhe baxii yookaan tahqiiqa jechuun akkasii jechuu yaaduudhaan qaraatii suuta akka oofuun sunis tajwiida hin se'inii, tajwiida akkas hin se'inii jedha. Himuu deema siichi immoo qubee tokko tokkoon akkanatti qaraata lakkii akkanatti qaraataa asiin jechuu deema. Aw an tushaddida takkaa'u ati jabeessuu hin se'in tajwiida jechuun ba'da maddin an tushaddada jechuu. Takkaahuu jabeeffamuu hin se'in tajwiidni ba'da maddin eega maddiitii hamzatun hamzaan. Masalan yaa ayyuhal maaliif fakkeenyaaf masala yoo fudhanne qubeen hamzaan sifa shiddaa qaba, jahrii qaba. Shiddaa san yaa ayyu fakkeenya tahqiiqa goonee bareechinee shiddaa isaa mul'isnee jahrii isaa mul'isnee yeroo qaraanu yaa ayyu a'uudhu jennaan miti. Ati immoo isa sana mul'isaadhaan eega maddii harfii maddiitii hamzaan jabeessire waan warra akkana qara'u jiraaf inni akkanatti lallafa. Yaa ayyu yaa ayyuha إنني أنا الله. سيقال إنني أنا الله. إيجار في مديتي جبيسو سنة تجويد ست فكاتني أو أن تلوك الحرف تكاهو حرفي ألمفتو كالسكران أكنما مچاهي جروت كالسكران أكنما مچاهي جروتي حرفي ألمفتو tajwiida hin se'inii. Kuni maal? Fakkeenyi isaa akka warri muuziqaadhaa weelloo isii jedhan jarri hojjetan. Isa sana sanatti fakkeessaa sanarraa dhowwaa. Aw an taluuka alharfa kassakraan. Fakkeenyaaf maal godhaa? Masalan warra akkana qara'u jira. Suuraa garaa gadii keessatti bakka takbiirtaan jedhu bakka takbiirtaan jedhamu san keessatti وأما بنعمة ربك فحدث jedhee ألم نشرح لك jalqabaa miti. وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا هو الله أكبر بسم الله الرحمن عفوا عن دندن الرحمن الرحيم. Sagalee duus jira la. Weelloon fakkeenya muuziqaa yoo fudhannu an dhaggeeffadhee hin beeku garuu sagalee ol kaasaa kaane ajjeessanii ka'anii ammas ol kaasanii ajjeessan akka namni sakraanaa machaahee jiru deemaa deemaa ol ka'a hin kufa ol ka'a hin kufa. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض jira. Qaraatiin akkanaa baay'ee baay'ee yoo kan dhaggeeffatan taatan baay'ee jira. Kanaafuu qaraatii qur'aanaa akka sana godhuu hin se'inii jedha. Aw an tafuuha takkaahu ati dubbatuu bihamzatin hamzaadhaan mutahawwi'a akka nama of haqqisiisuutti of dirqu keessa al-khaxiib al-baliigh dubbii honga gahaa ta'e akka sana a'uudhu isa jedhu yaa ayyuhalladhi of xinquun barbaachisa. Fayafirra saami'uhaa ni baqata namtichi isii dhagahu min al-ghathayaani haqqisaarraa jedha. Haqqisaarraa irraa baqataa namni silaa dhagahu. Eenyu namni akkasitti dhagahee irraa baqatu? Eenyu ree? Warra ilmii tajwiidaa beeku. Waaniif waan akkasii maddiitti hin kennu sagalee bareechuu, sagalee akkas godhuu, maddii dheeressu kana kana miti. Qur'aanni madaala isaa eeggatee qara'uutti warri qur'aa'otaa kan beekan. Kanaafuu haala akkasii ofirraa eegi. للحرف ميزان فلا تك طاغيا فيه ولا تك مخسر الميزان. أما سينار للحرف قبي كناف ميزان ميزانة جرا فلا تك انت إن طاغيا جتشون نما دانغا دبرات انت إن ميزان إساء دبرسين فلا تك طاغيا فيه جتشون حرفي كيستي daangaa hin darbin walaa taku hin ta'in mukhsira almiizaanii nama miizaana qubee dhidhisee yookaa irrisee qara'uu hammas hin tahinii. Harfiin hundinuu miizaana qaba masalan fakkeenya warra tajwiidul musawwar qaraatan kitaabolee biroos jira. Masalan tajwiidul musawwar madaala harfii akkaataa qubeen itti qara'amu masalan qubeen harakaa sadeen walitti aanee akka kutiba khalaqakum jedhe harfii walitti aanee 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 gaafa dhufu. Madaala tokko irratti oofuudha. Isa tokko gadi qabdee isa tokko ol kaasteen oofu madaala tokko irratti oofta. Miizaana sana samma sin hir'istu. Imaamul Jazariin wallafdhu fi nadhiirihi kamithlihi wallafdhu fi nadhiirihi kamithlihi jedhe. Lafziin qubeen jecha isa fokkaatu qubee isa fokkaatus akkuma isaatti isa akka isaatti sukuunaa yoo dhufe akka rakaawaa isa rakaawaa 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 warra shiddaa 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 bayniyyaa baynii haala akkasiitiin wal qixxeessaa deemuudha. Man alladhii ya'rifu hadha almiizaan hum ahlu tajwiid. Miizaana kana woo eenyutu beeka? Warra tajwiida qore. Tajwiida sifa isaa, makhraja isaa, ahkaama tajwiidaa hunda isaa warra hubatetu miizaana kana beekee qara'aa. Rabbi jararraa nu haa taasisu. Maaliif akkana godhamaara qaraatiin Quraanaa wanni inni akkana eegaaru maal? Qaraatiin amaanaadha. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Zayd ibn Saabit yeroon qara'u Rasuularraa jedhe. Nan barreesseen jalaa qara'a waan hin barreesse san irrattin deddeebisa Rasuula Rabbii irratti irra alayhi salaatu wassalaam irratti deddeebisee jennaani hamma Rasuulli irratti sabachiisanutti irra deddeebisa. Hin sirreessaa waan dogongora jiru hunda isaatu waa kaza. Tuluqqi al-Qur'aan Qur'aanni akkasumatti fuudhamee nu gahe jechuudha. Akkas. Fa'idaa hamazta amma hamzaatti seeneera. Qubee 29 irraa hamzaa eessarraa jalqabe aqsal halqi irraa dhaqee jalqabe. ثم لأقصى الهمز ثم لأقصى الحلق همز هاء ومن وسطه فعين حاء أقصاه غين خاؤها والقاف جدا إمام الجزري رحمه الله. الراجل حلق الراجل كبه همزة الراجل كبه. فإذا همزت ويتقبي همزة قراته فجئ به همزة كنان كنت متلطفا laaffisaa haala taateen kottu suuta jedhaa haala taateen mutalaxxifaa jechuun suuta jedhaa haala taateen falaa ta'jal walaa tad'af hattaa laa takhruj qawiyya akthara min hadda walaa da'iifa haakadha maal jechuu deem fa'idaa hamazta wayta qubee hamzaa qaraat faji' bihi isaan kottu mutalaxxifaa laaffisaa suuta jedhaa haala taateen. Min ghayri maa buhrin ghayri tawaanii jedha. Min ghayri maa buhrin jechuun daangaa dabraadhaan maletti. Sun buhri jechuun wal faana wal faana yeroo dhufe wal faana deemaa deemaa afuurri walitti yeroo aanaa aanaa dhaqe dadhabiirraa yeroo dadhabe booda. Fakkeenyaaf namni tokko fiigaa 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 yeroo dhufe fiigaa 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 yeroo dhufe dubbata hin jedhu akkasan daangaa dabruudha kun qaraaticha keessatti of cinqite qaraa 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 dhattee sagalee laaffista. Daangaa dabrite kun. Wagayri tawaanii taksiira gabaabbachuudhaan maletti. Fakkeenyaaf gabaabbachuun akkami? Hamzaa booda fakkeenyaaf hamzii hamzaa boodaani masalan hamzaa intinii fidda hamsi masalan qur'aanni hamzaan dhumarraa hamzaa qabu bismillahir rahmaanir rahiim alaa kulli haal qur'aana dhumarraa hamzaa qabu akkam naa dhufuu dide qur'aana dhumarraa hamzaa qabu naan barreessitanoo kommeentii irratti qur'aana dhumarraa hamzaa qabu fakkeenyan isinii kaasa jedheetan qur'aana dhumarraa hamzaa qabu sabaraaga qur'aana dhumarraa hamzaa qabu Aywa, iqra isa jennu kan. Fakkeenyaaf dhuma irratti min wa ghayri tawaaniin min ghayri maa buhriin daangaa dabruu. Daangaa dabruu hamzaa keessatti. Hamzaa keessatti. Akkam fakkeenyaaf qara'aa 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 dhattee iqra. Hamzaa xiqqeessitee jechuudha. Of min ghayri tawaaniin gabaabbachuudha, laaffisuu. Fakkeenyaaf iqra, iqra, akka nama dadhabee jiru akka sanatti hin qaran jira namni akkasitti qara'u. Iqra, laal, iqra, maaltu dhufaara? Hamzaa wayiin. Afwan, iqra, akka nama dhumarratti hamsii wahii qabu, sifa hamsii qabu, haala akkasiitiin hin qara'inii wayta hamzaa qaraatu jedhe. Aywa, wamdud harf xuruuf almaddi cinda musakkanii jedhe. Bakka sila sukuuna godhamutti hurfii huruufa maddiidha dheeressi. Wamdud, dheeressi, xuruuf almaddi, qubeelee maddii, cinda musakkanii, bakka sukuunaatti. Amma asirratti maal seenuu deema? Gabaabseetuma baytii tokko keessatti huruufa maddii akkasuma maddii warra jedhaman san dubbachuu deema. Aya. Wamdud, dheeressi, huruuf almaddi, qubeelee maddii, cinda musakkanii, bakka sukuunaatti. Fakkeenyaaf maddi xabii irra wanni darbe, maddiin asii kuni maddiin lama, maddi xabii fi maddii xabi'ii hin ta'in, jara lamaantu jira. Jara lamaantu jira. Aw hamzatin, takkaahu huruufa maddiidhaa bakka hamzaan jirutti dheeressi. Hasanan, tolchaa haala taateen. Akhaa, yaa akhaa isa jedhan, yaa obboleessa kiyya ihsaanii jedha. Yaa akhaa ihsaan, yaa obboleessa tolchaa tahe, muhsinil qiraa'a, muhsinul qiraa'a, nama qaraatii tolchuuni akhaa ihsaan jechuu jira. Hamzaa kana tolchii qara'ii. Huruufa maddii yeroo sukuunaa birattii fi yookaa hamzaa biratti tolchii qara'ii. Akhaa ihsaan, yaa akhaa ihsaan, yaa obboleessa qur'aana tolchitee qaraatu jechuu. Amma asirratti naazimiin maal dubbachuu jira? Sababa lama harfiin maddiin wanni ittiin maddu xabi'iyyiirra tirfii yookaa ziyaadaa taatu waa lama jechuu jira. Sun maali? Tokkoffaan sukuuna. Eega harfii maddiitii sukuunni dhufuudha. Eega harfii maddiitii sukuunni dhufuudha. Fakkeenyaaf الظالمي مد عارضا للسكون fudhanna masalan الظالمين. Kanaafuu huruufa maddii boodaan dheeressii jechuu jira. Akkasuma hamzaa booda, harfii maddii booda hamzaan gaafa dhufte hammas dheeressi. Almalaa'ika, almalaa'ika, maddul waajiba muttasil isa kana. Kanaafuu huruufa maddii booda maal jechuu jira? Sababaa lama kan maddiin caaridni ittiin dhufu dubbataara. Maddiin yookaa xabi'iidha yookaahu gayrii xabi'iiti. Gayriin xabi'iin kan inni ittiin dhufu maali? Hamzaa yookaahu sukuunaa jechuu. Akkasan. Itti aansee walmad maal jedhe? Walmaddu min qabli almusakkani duunamaa qad mudda lilhamazaati bistiyqaani jedhe. Walmaddu, akkasuma maddiin, min qabli almusakkani kan walmaddu, maddiin, min qablu almusakkan, dura isiitii sukuunni kan ta'e. Abbaan harka baaftane buusa asiin ajra bashaa. Walmaddu, maddiin, min qabli almusakkan, dura isaatii sukuunni kan jiru, duuna isaatii, dura isaatii eega sukuunaatii maddiin jiru maddul caaridiin fayfidaar, maddul caaridiin fayfidaar. Maddiin dura isaatii sukuunni jiru kan sababaan sukuunaa, maddiin sababaan isaa sukuuna ta'e, akka maddul caaridaa, maddulliin, duuna maa qad mudda lil hamazaati, maddii sababaan isaadhaa hamzaa ta'ee gadi. Maddiin sababaan sukuunaa Kan sababaan isaadhaa hamzaatii gadi bistiqaan bilyaqiin dhugumaan hubannaa mirkaniidhaan akkasii dhuguma. Fakkeenyaaf, maddiin sababaan isaa hamzaadha. Fakkeenyaaf, maddul waajib yoo fudhatte, jirri kun caaridi moo waajibtuu irra dheera? Maddul waajibi maddii sababaan isaadhaa hanga isaa kaa'amee gadi itti hir'isuun hin danda'amu. Harakaa jaha fakkeenyaaf, caaridoo jaha, afur, lama, sanaa gadi jechuudha. Bistiqaan bilyaqiin hubannoodha. Wal haa itti dabarra. Haa'ii tokkittii jennee dhaabna. Guyyaa itti fufna waan ta'eef. Wal haa'u haan takfaa ni dhokatti jedhe. Si jalaa dhokatti alaa ba'di nnaas aw ala alqurraa. Garii namaa irratti hamzaan ni haa'iin ni dhokatti yookaan qurraa irratti haa'iin ni dhokatti. Fajlu mul'isi fi idhaarihaa isii mul'isuu keessatti. Fajlu jechuun ol baasii dubbadhu, fi idhaarihaa isii mul'isuu keessatti, fi naxwi min haadin wa fi buhtaanii wajibaahuhum wa wujuuhuhum bayyin bilaa thaqlin taziidu bihi ala tibyaanii jedhe. Walhaa'u takfaa fajlu fi idhaara haa'iin kuni haa'ii sii halqiisan haa fagoo laagaa irraa baatu san takfaa ni dhokatti, fajlu fi idhaarihaa mul'isii, idhaara godhuu sii keessatti ol baasiitii bareechii mul'isii, fi naxwi min haad wa fi buhtaan. Min haad si jalaa taati, min haad jedhii mul'isi. Wa fi buhtaan, buhtaan jedha namni gariin, buhtaan, buhtaan. Ati immoo rakaawaa qaba waan ta'eef rakaawaa isaa mul'isiiti akkasitti qara'ii yaa akhaa ihsaan sin jedha. Wajibaahuhum wa wujuuhuhum bayyin akkasuma jecha jibaa fakkii akka jibaahuhum wa wujuuhuhum jedhu keessatti, fakkeenyaaf yawma yuhma alayhaa. Ala kulli haal wajibaahuhum ta si jala wajibaahuhum ayni sifti siidhaa baay'ee da'iifaadha sifti sii. Ala kulli haal jaarii qaba. Wajibaahuhum yeroo qaraatu irratti si jalaa dhokata. Kanaafuu wajibaahuhum huhum wajibaahuhum wajibaahuhum wawujuuhuhum Digalee hamzaas hunda isaa akkaataan itti qaraa hunda isaatu kanas isa booda hin jabeessin. Yeroo qaraatu hamzaa isa booda yaa ayyu hin jedhin. Digalee iqra akka nama dadhabees akkasi hamzii hin mul'isin. Hamzaa seegasii hime haadha haanni dhokatti mul'ifadhu. Wajibaahuhum hin godhin, wajibaahuhum wawujuuhuhum bayyin bareechiitii ibsi bilaa thaqlin ulfeessuun maletti, akkasi jala ammoo hin ulfaan. Taziidu bi bilaa thaqlin ulfeenya taziidu bihii isaan dabaltuun alatti ala tibyaani ibsurra akkaataa silaa haqqii miizaana haadhaa isiidhaaf kaa'amte ol baastee bayyansitee bareechitu sanaan alatti hammas daangaa immoo hin dabarsin. Wajibaahuhum jettee immoo of hin cinqin. Wawujuuhuhum hin jedhin. Wajibaahuhum wawujuuhuhum bayyin bilaa thiqalin taziidu bihi ala tibyaani jedha. Akkas insha Allah. Daqiiqaanis waan dheeratuufi akkasitti qubee hundayyuu nuuf fixa. Rabbiin rahmata haa godhuu fi nullee warra qara'ee irraa fayyadamu, haqqii qur'aanaa eegee nama Rabbiin biratti itti mindeeffamu Rabbi nu haa taasisu insha Allah. Darsiin keenya inni tokkoffaan hadhaa fi asuma irratti gabaabbanna insha Allah. Gaa itti fufa. Baytii meeqa fudhanneerru? Baytii 10 qaraaneerru. Baytii 50 yookaan waan akkasii qofatu hafa as insha Allah. Asirra dhaabna. Haadaa sallallahu wasallam wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.